Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya har'amee piraankii kanneen isinitti agarsiifna. Piraankiin kunniin namoonni yeroo siidaa armaan dura namaa dhaabame fakkaataniitiin nama piraankii gochuun nama bashannansiisan, nama kolfisiisan ni agarra. Fakkeenyaaf kana yoo ilaaltani amma siidaa nama tokkoo kan taa'ee hojjetame fakkaachuudhaan taa'ee suuraa namni yoo biratti ka'u harkumaan tokkoon yookiin qabuun nama kana akka malee rifaasisee kaan ammoo gammachiisa jechuudha. Akkuma argitan ammas iddoo tokko taa'erraa akkuma siidaa fakkaateen bakka sanii ka'uudhaan yoo namni itti siqu ammoo tuttaaleetiin rifachiisaatiin kan inni kana hojjete jidduu siidaadhaan taa'aniitiin jidduu siidaa hojjetamee taa'uudhaan yoo namni achiin darbu ammoo itti ol ka'uudhaan ammas piraankii ni godha jechuudha. Yeroo kana namni waan isa nama jedhee hin yaadneef hedduu ittiin bashannana jechuudha. Piraankiidhaan akkanaa kunniin biyyoota alaa irratti baay'ee baratamoo fi dinqisiifamoodha. Akkuma argitan kana dhaabachuudhaan siidaa dhaabbate fakkaatee yoo namni itti siqu ammoo socho'eetiin tapha garaagaraa shubbisa itti mul'isuudhaan isaan bohaarsaa akkasumatti akka ajaa'ibsiifatan godhaatiin kan isaan piraankii godhu jechuudha. Keessattuu waan mata godhatu kan ofirraa darbuudhaan akkasumas harkaan qabu yaaluudhaan namni kun isaan piraankii godhaatiin deema jechuudha. Namoonni hedduun waan hin iyyanneef jecha kun ni rifatu, kun ni kolfanii, kun ni utaalu akkuma argitan. Kun ammoo ajaa'iba saayikilii qabateetiin waan dhaabatee hojjetame fakkaata. Garuu inni namaa saayikilii fi ofillee bifa halluu adiitiin faayesseetiin kan karaarra dhaabbatee jiru. Asirratti argitan ammoo saanduqa tokko keessa taa'uudhaan achi booda yoo namni itti siqe ammoo ol ka'eetiin yookiin harkaan nama tuqaa yookaan waa jechaatiin saanduqa keessaa uummata kana kan ajaa'ibsiisu jechuudhaan namummaan kun karaa irra taa'uudhaan ammas uffata halluu wal fakkaatu kan dhugama siidaa isa fakkeessu godhachuudhaan takka jechaan itti dubbataa takkaan ammootu harkaanis itti jedhaatiin kan isaan bashannansiisu jechuudha.